isaa Maazaa Khasira Al-Aalam Binhixaaxi Al-Muslimiin kitaaba ji'u keessatti, hinama yatahaddasu an asri al-jaahiliyya, wayta zabana jaahiliyyaa san irra haasawu, ma'buudaata Hindii keessa qarnii jahaffaa keessa wanni gabbaramu 33,000,000 gabbaramaatu jira jedhe. Kuni hantuuta gabbaraa, kuni shunkurtaa gabbaraa, kuni hurumbaa gabbaraa, kuni horii gabbaraa, kuni faaxee gabbaraa, kuni hoota gabbaraa. Waanuma cufa haadha gabbaramaa, haadha gabbaramtu, wanni cuftinuu. Ati gabbaramaan kan kee meeqa? Eh? Sani qaanfattani, gabbaramaan keessan eenyu? Allah jiika. Subhaanahu wa ta'ala. Wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Ani jinniidhaa fi insi waa takkaaf hin uumne subhaanahu wa ta'ala illaa liya'buduuna, bima'ana illaa an yuwahhiduuni, akka isaan na tokkichoomsaniif malee waan takkaaf hin uumne subhaanahu wa ta'ala Rabbiin. Diina bareedaa kana. Ati hawaa takka qalbiin tantee namatti sin rarraane, Allahaa tokkicha qofa ha gabbartu. Mee hoggu takka afaan guuttadhuuti alhamdulillah jeeqa. Ee gaafa takka qabxii sadaffaa gubbaa jirra. Khaalid ibn Waliid radiyallahu anhu ardaa hoggaanif ganda gartee duba Xaaliyaan kanaa wajjin, warra Ruum kanaa wajjin qabsorra jiranii, Furs, Hiraqla fa'a. Khaalid fa'atu dhufee jechu dhageenyaani ganama yerooni warra nama hin gabroonfatina, namni Allahuma isaan uumee qofaaf qofa gabra haa ta'u. Fikraan Islaamummaadhaa kana kanaaf deemu jiranii gabroonfattoota hoggaan itti dhaqan waraana diriirsanii nama tokkoottu jira, Muqaatilul Alf jedhaniini. Dhaamsa itti ergan Khaaliffaatti. Aboo, dur Sayfullaah al-Masluul siin jedhanii, muqaa anam an Muqaatilul Alf na harkatti lubbuu tantee dhabda, hagaan firraa deebi'aadha miskiinotii gammoojjii Arabaa je'eetii haasawa akkanaa kana ergeef. Khaalid bira gizeeniif gahu faxara hin nyaanne ganamaan sin jeegan. Nuun akkana je'e, hiina dhaaka akhadat Khaalid ibn Waliid Sayfullaahi al-Masluul izzatul Islaam. Yeroo kana onneen Islaamummaadhaa isa qabde Khaalid radiyallahu anhu waardaa. Wallaahi je'e, namticha kana jiraasaa fidee asitti hangaan mataarraa muruu qoonqoo hin nyaadhu jee Khaalid radiyallahu anhu ardaa. Yeroo kana akka buubbeetti barri isaa dhaqeeti fardaan namticha isaa waraana keessa jiru laqaaqee fuudhee akka horitti kayyu kana fidee Islaama jidduu mormarraa muree ka dhidhiitatu irra ciqilfatee faxara reefu hundanaa san naa fidaa jee. Dhiirtii Islaamummaa kaleessa akkanatti gabrummaa namni nama gabroonfachuu ture, diinni keenya kana. Jaa'a litahriiri al-ubudiyya. Gabrummaan tun Allaha qofaaf akka taatuu fi diinni keenya dhufe, Islaamummaan bareedduun tun. Haadha min mahaasini diinina. Afraffaa, mahaasini al-islaam annahu saawaa bayna al-muslimiin. Gaarommina amantii Islaamaatirraa Muslimtoota cufa wal qixxeessite Islaamummaan. Kamaa yaquulu al-mawlaa jalla jalaaluhu Rabbii, laa fadla li'arabiyyin ala al-ajam, walaa lil-arabi ala al-ajam, walaa lil-ajami ala al-arab. Namni tokkolleen tokkorra hin caalu, ajamni arabarra hin caalu, arabni ajamarra hin caalu, nam takkalleen, innama al-fadlu bit-taqwaa. Caalmayni namni darajaa ka ittiin wal caalu sodaa Rabbiitiini. Rabbi subhaanahu wa ta'aala, yaa ayyuhannaasu innaa khalaqnaakum min dhakarin wa unthaa wa ja'alnaakum shu'uuban wa qabaa'ila eesh lita'aarafu inna akramakum 'inda Allaahi atqaakum inna Allaaha 'aliimun khabiir. Rabbi subhaanahu wa ta'aala yaa ilmaan namaa, dhiiraa fi dhalaa godheetiin isin uume, ani gosa adda addaa, lammii adda addaa, saba adda addaa godheetiin isin uume. Wanni akkana godhee isin uumeef alhikma lita'aarafu, akka wal beeytanii fi haadaa fulaan ibnu fulaan, kun baluu baluuti, gosa baluuti, khalaas rahimummaa maxxanfachuudhaaf akka isin gargaartu hanganuma. Inna akramakum inda Allaahi atqaakum, kana biratti akkaan kabajaa qabu irra Rabbi sodaataa keessan, irra ana sodaataa keessanii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Inna Allaaha. Aliimun Khabiir, Rabbi subhaanahu wa ta'aala beekaa waan gubbaa fi keessaa ta dirree baatee fi tan dhokatteeti jalla jalaalu Rabbi. Diinni keenya, obboleeyyan kiyya, diina akkana bareedu kana. ومن محاسن الإسلام خامسا أمر بالتجمل والتزين ولبس الجميل من الثياب. Bareedommina amantii islaamaatirraa babbareeffatanii deemuu sanitti nu ajajje islaamummaan. Diinni keenya diina darsaa dabbuuqa taatee deemuu sanii miti. Tanaafin anuu har'aan tana boo maal taate akkana shibirriqi jee dhufe rabbii jira. Maal taate? Waa damarraan tana aruuza deemaa lakkii boo maal taate? Ka akka aruuzaa fakkaatanii himan Qur'aanaa fi hadiisaa maal taate? Itti xiqqaata malee kuni Qur'aanaatu kanarra caala. Kana daran bareennee himuu qabna. Akkana islaamummaan haadaa huwa diinuna. Ee zannaxii shabaabni keessattuu amma ilkeen ta'e addaa ta'e barrabii jira. Zannaxaa ni zannaxaa miti zannaxee guruppii takkaa jiraa bar zannaacii jedhanii ni beekamti. Taayiboo rabbii jira garuu zannaxummaan tan ta'e rabbiif haa taatu fa'a. Faaxedhaaf hin ta'in boo. Zannaxee isaatti bobbaatee oogaa gisee oo boon kiyyaan aboo shittoon maal taate khaxarii tana fi kana jettee haa aboo kun silaa fi qalanii gandaan hin shaakalin sakkasii ta'uu qabdu gaa rabbiif ta'uu qaban yaa biraa ta'uu qabu jechuudha. Akkas rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaan quraana isaa bareedaa keessatti yaa banii aadama khuzuu ziinatakum inda kulli masjidin wa kuluu washrabuu walaa tusrifuu innahu laa yuhibbul musrifiina jaaban. Aboo bar rabbuma haasaa beekaa bar wamaa ajmalaka yaa sayyidi subhaanahu wa ta'aalaa. Namni akka isaatti haasaa beeku hin jiru bar. Amantii ajaa'ibaa qabnaa diinni kee. Yaa banii aadama, yaa ilmaan aadam, ayyuhal mu'minuun, khuzuu ziinatakum inda kulli masjidin, gizeenii fi fudhadhaahi. Inda kulli masjidin bima'na inda kulli salaatin, gizeeniif salaataaf deemtan uffata keessan bareedaa zannaxaa fuula kiyya dhaabbadhaa jechuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Waan hin tattaane boo maal taate Jaappooniin lafaa kaatee salaata si Allahu Akbar martuun takka gamanatti hidhamtee maali boo kalli baala gazaa jedheeroo ammaan tana muummicha ministeeraa Itoophiyaatiin dhufa ati ganda lagaarreetirraa wakiila si goonee siitu dubbisaa yooniif siin jaan Jaappooniin ni dubbisaa boo. Oo naa himaa kaa maali? Oo dhugaa himaa? Waan dubbistanii ni beeknaa mee? Rabbii wa subhaanahu wa ta'ala walillaahi al-mathalu al-a'la. Allah guddaa fuula isaa gizee hin dhaabbattu. Yaquulu Abi Dardaa radiyallahu anhu wa ardaa, ani koota takkaan qaba jaabar Abu Dardaa'i kanin itti zannaxee fuula Rabbii kiyyaa dhaabbadhu saniin qaba jaa. Aboo dhiira dubbiin galtee fi bar maal taate hariifoo taa bar jedhe san. Fuula Rabbii itti bareedee kanin dhaabbadhu saniin qaba. Akkasi malee fuula Rabbii akkanumatti maal taate? Akkan taane taatee dhaabbachuun sirrii miti. Nabiin keenya salawaatullaahi wasalaamu alayhi wal hadiisu fi sahihi Muslim min hadiisi Abdullah ibn Mas'ud wa Abdullah ibn Salaam.